galatoma mangudo daf kaun ada dum ulfada dawoto ta dagge fotota kenya kun media kesan kanke show torban torbanin toro satellite gada bulisuma facebook youtube in kanisim brage su sagan tagin gilchati gafina monni baye mbiya kesanu gafacha jirtan qopinke guya kami time kamera dar bajetenu gafacha jirtani harakino debi isini frode du fera sagantan kenya biya kesa toro satellite gada bulisuma rat kanisini derbu sambadura ware boda saiti sadeti haga sa asagalita kala kopsa ethiopia tasinib darba akabiya kanati mo from 2 pm to 3 pm jerama kanaf saganta kenya chumarra no dofu dandesu kanen facebook youtube ira no dof tanisi youtube channel ke nya qanqe show jechu da natani subscribe bi go tanisi saganta kenya turban turban ni simbrago hunda dawochu dandesu saganta guya harra qabate kanisini ya ta jernal tichi kun qatale kesan haftamu lamu tagatum ra saganta kenya nuwalin turan afira kenya rondumati kanen YouTube channel like nya farata tan ojiratan subscribe like share gochu hindegetna sinin jenna dawotota dagge fotota kenya ega guya harra kana walake sabati amaji barakuma lamma didemi to korageñe jirra saganta kenya ka wogga kana lammafada saganta guya harra gingilcha afurta mafafura de ufera gara sanato ton ndarbindura saganta kenya qanqe show ilalcise biya kesa biya alarra kanennu barre sajirten hunda kesanif galata guddane sinif qaba heddun kesan tora facebook itin kara emotin kara whatsapp telegram na barre sajirtu facebook qanqe show rat Facebook ya ta mula murati namo hunduma kana ta ede bisungaru yaro wanan abe fi famana goda tokitti mako jira wante fi sanonduma de bisawole asra oji ojechu wan dandenye fiada ke sandubi faddera baye ne singalaton fadda woliti qabeni singalate fachu barbada nafjirada ulfada sininje chu barbada namo tokoto garu baye ne gaddisise refan wallura jibuti du fejirana anje horika badde oton tane wan ati goda jurtu kanati gam machuba jin qaba malo ya habtamu karaka mineni tu oridu mati qoki siko ke sejurtu sike nananje lucky annama afrika juru rahim furaddu oji ofiketi ojin qabdu ana sirgu qaba malet na irgun qabdu njeden sena duma fin kawochu barbade qanqe show gargar sa goda mukana kesa wan baye mitwo mati qon kenno barbada namni biyetti mati sati horer guyojrate animmo asirran irgafi acci si fakenna nanjede namaka namaka sa daun lewna barbaci su badde baye ulfaddu jibuti rati kanati barrese natti bilbile na ojinase ulfaddu ebi fami akati na latte tamfuradda akati media kana cina da batte tamfuradda ulfaddu ya bolesako kabramo namata ko tubiya kesa natti barrese ane ojjeta motummati wanan kawadde wanan sevi ke saqabun si kenno barbada adara rabbi media ke kana cina da bacchun barbada biri kuma diddaman kenno barbada nan jire na mitoko biyara na gafate mbe ko natti ulfata wayen ummata kana ummata kasi tv hojjechu miti yodu anelle na mangaddisisu duga rabbi abde uton tane media dumat ge it oje charger tukan hoji ati oje charger tukan ke sa qoda forochu dumafan kenu barbada nanjere namni kun biye ke se jira ulfad akas nalata in tamporad baye ni singalate fad naf jirada hundi ke sene ulfada horidu wamit yada wol cina da bacchu wan guddal media kana yada cina da bacchu ke sen na utubun ke sen na jebe sun ke sen horij alana naf jirada la man kesa niyo gargar si qanqe show tif kenamu ittifu fejira namoni gofandi oton tane harkan nutti ken najirtani mani grami da nutti ergajirtan unda kesa ni galata guddan sini qaba ulfada naf jirada magala edmonton kesa ta argamu damsho convenience store obo damsho dollar canada dibala manu ken najira heddu galato mi obo damsho magala toronto kesa ta argamtu ade fantae gobadas dollari canada dibata ko nulate jirti baqiyen sigalate fada dargagges biniam raba magala minnesota ra dollari canada dibala manuno ergejira heddu galato mi biniam magala atlanta ke sakan jiratu mo jirra guddata dollari usa dibashan karada wute mo konno na ergejira heddu sigalate fada jirra ulfadu magala minneapolis ke sakan jiratan manguddon kenya
Obbo Jamaal Bariisoo fi haati manaa isaanii Aadde Moominaa Ali naaf jiraadha ulfaadha maanguddoo akka keessanii qabaachuu koottis baay'een gammada doolaarii 50 mataatti doolaarii Ameerikaa daawwiteetti kennanii jiru karaa daawwitee na qaqqabee jira baay'een isin galatoonfadha ulfaadha naaf jiraadha bagan isin qabaadde hojjedheen immoo isin boonsa dhugaa keessan nan dubbadha naaf jiraadha peace. Gaggoota qeerroo keenya feesbuukii keessatti jiraatan surraa kiyya boccanii akka kanatti piikchara kiyya bareechitanii na biraan geessan galata guddaan isiniif qaba kinoo piikcharri inni tokko inni tokkoffaarra jiru isa kana mataa gootu jabanaa warra asoosaa fakkaate malee bareedaadha hedduun si galateeffadha Masfiin Baayiruu ulfaadhu Masfiin Baayiruu dargaggeessa artii bareedaa hojjechaa jiru keessa waan hojjetus viidiyoodhaan waraabee maxxansaa jira waan ta'eef dargaggoota akkasii kana jajjabeessuudhaaf feesbuukii isaa gubbaa dhaqaati Masfiin Baayiruu art kan jedhu laayik sabiskiraayib sheer godhaa fi akkasumas yuutuub chaanaalii qaba yuutuub chaanaaliin isaa oroo art Masfiin hedduu galatoomi laayik sheer sabiskiraayib gochuu fi hin dagatina ulfaadhu siin jenna. Suuraan keenya inni lammaffaan immoo isa kana kun immoo xiqqoo Hayila Sillaaseedhuma durii na fakkeesse baay'ee gaariidha hawwii gaarii naaf qabdaa rifeensi koo akka deebi'e biqiloofis baay'ee na hawwite waan ta'eef kun immoo dargaggeessa Abdii Maak hedduu galatoomii ulfaadhu dargaggoota ogummaa akkasii qaban kana jajjabeessa cinaa dhaabbadhaa isiniin jechuudhumaafi. Piikcharri asirratti argaa jirtan kun immoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Pirezidaantonni keenya baay'een durumarraan kan beennu gurguddaan namoonni aangoo akkasiirra jiran waajjiruma keessa karabaatii mormaan cuqqaalatanii taa'u amma garuu seenaan sun hundumtuun geeddarame kinoo warra obbo Shimee Faaku waajjira keessaa ba'anii qotee bulaa keenyaa wajjin akkasitti lafa dhaqanii qotuun isaanii barumsa guddaadha barumsa duwwaa immoo miti qaama isaaniifis baay'ee gaariidha obbo Shimeen haala kanaan torban lama duwwaa hojjetanii isin obdoogii fakkaatanii deemuun isaanii nu obbo Shimee jabaadhaa obbo Shimee. Obbo Addisuu Faas fuudhaa dhaqaa sattaan irratti immoo. Waa'ee rifeensa kiyyaa kan irratti gingilchaa marsaa 39 irratti dubbadheen ture gingilchaa marsaa 39 irratti rifeensa kana uffadhee gadi dhufuu jalqabee jira waa'ee kanaa ijjuu wal qabate 39 keessatti wanti xiqqoo jedheen ture namoota baay'eef hin gallee akka muuzii qolaa quncisanii yoo afaan isaan ka'an malee namoota hin gallee fi har'a ga'an immoo qunciseen isinitti immoo barbaada waa'ee rifeensa kanaa maaliif akkan uffadhee rifeensi kun anaaf maaliif kana uffadhee dhufe viidiyoo isiniif waraabuun akka na barbaachise boodarraa haasofna garuu namoota sadii. Sooshaal miidiyaa keessatti arganirraa rifeensa koo isaanii wajjin namoonni wal fakkeessan jiru namoonni sadan kana keessa tokkoffaa irratti kan argamanii dooktar girmaa yoosef yeroo ammaa kana sooshaal miidiyaalee oromoo kana miila tokkoon dargaggeessa dhaabaa jiru keessaa nama tokko dooktar girmaan yeroo hedduudhaaf waaqayyoon waldaa kiristaanaa keessatti nama nu guddisee ajjeechaan hacaaluu fi qabsaa'onni keenya hidhamuun yeroo ammaa kana dararama oromoo irratti ga'aa jiru kana aaree. Waldaa keessaa nama ol ba'ee baay'ee haasa'aa jirudha jechoota inni isaan keessaa bahu baay'een isaa nama fayyisa jechoota ragaa qabatamaa irratti haasa'a dooktar girmaan feesbuukii isaa gubbaa irrattanii fooloo gochuu ilaaluu fireendii gochuudhaanii haasaa inni guyyaa guyyaan dabarsutti baay'ee waan baay'ee irraa baratu jireen abdadda rifeensi kun kan dooktar girmaa miti kan isaas miti namni lammaffaa irratti shakkama immoo kanoo nama kanaa jeeranaan arangamaa. Obbo Beekan Gulummaati rifeensi kun rifeensa Beekan Gulummaati warri naan jedhanis jiru obbo Beekan Gulummaa akkuma isin beektanii taajjabbii 1000 ol barreessuudhaan beekamu kitaaba baay'ee qaba dargaggoota oromoo keessaa kitaaba hedduu barreessan keessaa Beekan Gulummaa yoon dogoggoruu baadheef nama tokkoffaarra jiru natti fakkaata barsiisaa yuunivarsiitii hamboo ture yeroo ammaa kana Harvard yuunivarsiitii keessaa barachaa jira isarras immoo darbee miidiyaa adda addaa irrattis immoo gadi ba'e. Hawaasa barsiisaa jira wanti inni dubbatu baay'een ciccimaadha liqimsuun namatti ulfaata akkuma isaatti liqimsa rifeensi kun rifeensa obbo Arangamaa obbo Beekan Gulummaati naan jedhu obbo Beekan Gulummaa wajjin lola walirraa cittiin waggaa tokkoof geggeessaa turre maanguddoolee keenyatu abbootii amantaa gidduu galee maanguddummaadhaanii araaraan xumurannee jirra aniif inni karaa nagaarra jirra
obbo Beekan Gulummaa akka duraa sana dhukaa isa walitti hin dhukaafnu rifeensi inni nu fudhate kun kan isaanii miti. Sadaffaa irratti immoo artistii keenya Juuntaa Saaliyaa Saamii kiliippii isheen hojjette waggaa bara 2016 keessa hojjette rifeensuma kana fakkaatu wayii aguuggattee hojjette fakkaata. Namoonni biraanis kan Saaliyaa Saamiitii naan jedhanii rifeensi kun kan Saaliyaa Saamiiti miti. Saaliyaa Saamii Shakiiraan keenya immoo yeroo dhiyootti sirba qeenxee ajaa'ibaa tokkoon gadi ba'aa jirti. Abdiin eegaa jirra. Egaa sirba isheen yeroo darbe gallakkiste waa'ee sabaaf sablammootaa irratti wallistee amma immoo sirba haaraadhaan gad dhufaa jirti. Mee maal akka isheen qabattee dhufnu dhuma eenna YouTube chaanaalii ishee gubbaa Saaliyaa Saamii kan jedhu sabiskiraayippii godhaati eeggadha. Artii Oromoo keessatti nama hojii guddaa hojjechaa ture. Ammas hojjechaa jiru keessaa nama tokko politiikaan ilaalchi isheen deeggartuuf dhiistu sun mirga mataa isheeti. Waa'ee rifeensa kanaatti isin deebisuu barbaada. Har'a amajjii walakkeessa amajjii keessa jira. Sagantaan koo yeroo lammaffaa amajjii kana keessa waraabe. Inni tokkoffaan gingilchaa marsaa 39ffaadha. Amma marsaa 40ffaa kana keessattis rifeensuma kanaan uffadhee waraabe. Waanan jalaa qabu sanatti gaddee, waanan jalaa qabu sanatti aaree, ofitti qaanfadheen kana uffadhe osoo hin taane, amajjiin gaafa galu, waggaan haaraan gaafa galu, waggaa haaraa ji'i jalqabaa, guyyaan jalqabaa, guyyaa waraana bilisummaa Oromooti. Guyyaan waraanni bilisummaa Oromoo ayyaanota Oromoon qaban sadan keessa inni kun ayyaana isa guddaadha. Guyyaa waraana bilisummaa Oromoo guyyaa gootota Oromootiif guyyaa irreechaati. Guyyaan sadan kun immoo ana biratti bakka guddaa qabu. Irreechi akkuma beekamu waggoota hedduudhaaf biyya jiraadhu kana keessa biyya dhaqeen ayyaaneffachaa ture. Maaliif jaalalan ayyaana eenyummaa uummata kootiif qabuuf jechuudha. Guyyaan waraanni bilisummaa Oromoo guyyaan waboo amajjiin gaafa tokko kunis ana biratti bakka guddaa qaba. Guyyaa kana baay'een jaalladha. Guyyaa kana baay'een ayyaaneffadhas. Akkasumas caamsaan 15 guyyaan gootota Oromoo gaafa jennu kan adda bilisummaa Oromoo keessatti wareegame duwwaa otoo hin taane eenyummaa Oromootiif dhaaba kam keessatti yoo haa wareegamu, mana barumsaa keessatti yoo haa wareegamu, siree irratti iyyuu, bakkuma ciisutti iyyuu, bakka deemutti iyyuu, bakka lolaa jirutti yoo haa wareegamu, guyyaan gootota Oromoo hundumaaf guyyaan itti ayyaaneffatudha. Amajjiin tokko egaa nabiratti bakka guddaa qabaachuusaa har'a bakka nama taa'ee isin taasisu kana istiidiyoo bareedaa kana keessa haasee bifa bareedaa kanaan taa'ee wayyaa bareedaa uffadhee bishaan qabbanaaf ho'aa jedhee utuun mana koo boroodhaa maasii hin qabaatiin asheetii mana keessaa nyaacha utuun saawwa mana boroodhaa hin qabaatiin aannan dhugaa biyya nama jiraadhu kana keessa jireenya nama jiraadhu kana keessaan kan naaga'e qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qabsaa'ota bilisummaa Oromoo wareegamanidha. Afaaniin har'a isinitti taasisu kana afaan Oromoon har'a bareechee isinitti dubbadhu kana jireenyuma amma jiraachaa jiru kana waaqaa gaditti akka hin jiraadhu kan na gargaare qabsaa'ota bilisummaa Oromoo qabsoo Oromootiif wareegamanidha. Kanaaf egaa guyyaan waraanni bilisummaa Oromoo amajjii tokko yeroo hundumaa na biratti bakka guddaa qaba. Har'a jiraachuu kootiif, har'a afaan kana dubbachuu kootiif, har'a ani Oromoodha jedhee ofiin dhaadachuu kootiif, har'a afaan Oromoo qulqulluu kana isinitti taasisu kootiif kan bakka kanaan na ga'e qabsaa'ota bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromootiif wareegamanidha. Kanaafan waggaa kana keessatti, waggaa guutuu kana keessatti guyyaa tokkittii kana isaaniif dabarsee kenna. Biyya kana keessatti immoo haala koronaatiin walitti dhuftee yeroo ammaa kana ayyaaneffachuu waan hin dandeenyeef baatii amajjii hundaa guutuu kana keessatti sagantaa koo amajjii tokko kaasee haga amajjii 30tti ani waraabbadhu kana keessatti waraana bilisummaa Oromoo fakkaatteen rifeensa yeroo baay'ee isaan rifeensa guddifatanii deemu qabsoorra jiru waan ta'eef akka nama magaalaa keessa jiraatu murachuudhaaf aaddachuu waan hin dandeenyeef rifeensa guddatanii areeda guddifatanii deemu waan ta'eef obboloota koo sana fakkaachuudhaafanitu har'aaf dheengaa. Gadda torban kana keessa akka kanatti dhufee isin fuuldura taa'aa jira jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo jireenya koo keessatti bakka qaba. Yeroon akkas isiniin jedhu akka waaqaatti waaqeffachuu koo otoo hin taane waaqaa gaditti warri wareegamanii eenyummaa koo na barsiisan warri anaaf aarsaa ta'anii har'a akka hin jiraadhu na gargaaran biyya faranjii an jiraachaa jiru kana keessatti iskoolaarshiippii argadhee maatiitu na baasee firanna baasee eessumanna baasee dhufe otoo hin taane maqaa waraana bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo himadheen biyya kiyyarraa ba'e. Kanaaf amajjiin gaafa tokko guyyaa itti elemoo qilxuu rasaasa jalqabaa dhukaase guyyaa waraana bilisummaa Oromoo jedhamee ittiin kabajamu kun baatii kana guutuu akka kanatti yaadachuu barbaade.
qabsaa'ota har'a anaafis lubbuu isaanii kennaa jiran kana. Warra kanaan dura shinniggaatti nama meeqa ta'anii wareegamanis. Warra kanaan dura naannoo gidaamitti summii nyaatanii wareegamanis. Warra kanaan dura bakka adda addaatti anaaf lubbuu isaanii kaffalan, anaaf aarsaa ta'an, Oromiyaadhaaf lubbuu isaanii tokkitti bakka buutii hin qabne dabarsanii kennan qabsaa'ota kanatti yaadachuudhaaf akka kanaan fuula keessan dura ta'a. Malee ittiin boonuuf, ittiin bashannansiisu, ittiin bashannanuudhaaf yookiis immoo waanan jalaa qabu sanatti qaanfadhee otoo hin taane akka kanatti akka naa hubattan hin barbaada. Guyyaan waraanni bilisummaa Oromoo, guyyaan woboo ana biratti bakka guddaa qaba. Kabajaa guddaan qabaaf. Kanaafan baatii kana hundumaa, baatiin amma keessa jiru kana, baatii amajjii kana isaaniin fakkaadheen dhufee taa'ee haasa'uun qaba jedheen ofirratti murteeffadhee areeda koos rifeensa koos kana fakkeeffadhee dhufee isin fuuldura taa'a. Ani har'a bu'aa warra wareegamanii kanaati. Ani har'a bu'aa Elemoo Qilxuuti. Ani har'a bu'aa Jeneraal Taaddasaa Birruuti. Ani har'a bu'aa Baaroo Tumsaati. Ani har'a bu'aa Jaarraa Abbaa Gadaati. Bu'aa qabsaa'ota keenyaati. Bu'aa waraana bilisummaa Oromooti. Isaan keessaan be'e. Har'a afaanin taa'ee ittiin boonee haasa'u kana, har'a jireenyaan har'a ittiin jiraadhu kana dhiiga isaan dhangalaasaniin har'a bakka kana taa'ee jira. Kanaafan baatii kanatti yaadachuu barbaade. Kanaafan waraana bilisummaa Oromootiif kabajaa qabaadha. Yeroo miidiyaa keessatti dhufee waa'ee waraana bilisummaa Oromoo irraa haasa'u, waa'ee qabsaa'ota bilisummaa Oromoo irraa haasa'u, jaallemarroon dhaqiitii naa haasa'e jedhee guyyaa tokko natti himee na ergatee hin beeku. Obbo Daawwit Ibsaa dhaqiitii waa'ee adda bilisummaa Oromoo naa haasa'e jedhee na ergatee hin beeku. Dirqama Oromummaa kiyyaa ba'uuf hin har'a taa'ee haasa'a. Kabajaan qabsaa'ota bilisummaa Oromoo lubbuu isaanii dabarsanii deemaniif immoo har'a warra jiraniif ulfina kennaaf jechuudha. Warra jireenya gaarii jiraachuu otoo danda'anii, warra akka koo kanatti biyya alaatti baqatanii jiraachuu osoo danda'anii, lakkii uummata kiyyaan bilisoomsa jedhanii dirree irratti kufaa jiraniif ulfina waan hin qabuufi. Kanaafan waa'ee isaanii haasa'a. Kanaafan waa'ee isaanii yoon haasa'e quufuu hin danda'u. Hamileen ittiin biyya faranjii keessa taa'ee kaameeraa of fuuldura kaa'ee karabaatii mormaan ga'ee bishaan ho'aaf qabbanaadhaan dhiqadhee bishaan natti tolu filadhee dhugee ittiin isaaniin arrabsu hin qabu. Hamilee sanaan qabu. Mooraalii sanaan qabu. Lunni mooraalii goota ittiin tuqu hin qabu. Garaa isheetiif kan kaattu waa'ee gootaa yeroo itti dubbattu hin qabdu. Warra jireenya dhuunfaa keenya filannee biyyarraa baaneerra. Ari'amnee iyyuu habaan iyyuu malee osoo qabsoo bilisummaa Oromootti makamuun nurra jiraatu hiriyaa meeqatu na biraa dhaqee du'e. Osoon Keeniyaa keessa jiraadhu maandeetii ittiin biyya alaa ba'u argadhee jireenya dhuunfaa kiyyaa fooyyeffachuuf otoon jiru hiriyaan kiyya tokko booboo namni jedhamu achi dhufee bakka hin jiraadhu akkumedeeshinii keessatti waraana bilisummaa Oromootti dhannee makamna gaafa naan jedhu lakkii ani kana boodee jireenya dhuunfaa kiyyaan jiraadha jedhee inni garuu dhaqee qabsoo bilisummaa Oromoo kibbatti makame har'a lubbuun hin jiru har'a wareegameera ani gaa har'a biyya faranjii keessa dhufe atis. Anis hundi keenya biyya faranjii keessa jiraanne mooraalii ittiin isa bosona keessa jirru arrabsinuuf xiqqeessinu hin qabu. Hojii mootummaa hojjechaa konkolaataadhaan deemaa akka barbaadde nyaattee dhuddee mooraalii itti waa'ee waraana bilisummaa Oromoo xiqqeessitu qabaachuun sirra hin jiraatu. Kanaaf guyyaan isaanii na biratti kabajaa qaba. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo na biratti ulfina qaba. Ulfina kabajaan qabaaf mooraalii ittiin isaaniin tuquun qabu mooraalii ittiin isaan xiqqeessuun qabu garuu isaantu dhaqiitii nu dubbadhu isaantu lakkii waa'ee keenya haasa'i iddoo akkasitti tarkaanfii kana furanne dhaqii nu gabaasi iddoo akkasitti kana goone dhaqii nu haasa'i jedhanii miti dhugicha jechuu jiraaf dhugichaaf hin haasa'a. Kanatu har'a na iyyisiisa kanatu har'a akkan dubbadhu na godha kanatu har'a hojii koo dhiisee isin fuuldura taa'ee akkan haasa'u na godha. Dhugaatu bosona jira. Haqatu bosona jira. Haqatu dhokatee jira. Haqatitti biyyoon itti kaawamee jira. Haqatti dhugaan sadabee jira. Kanaafin har'a haasa'a. Kanaafin har'a dubbadha. Jawaar yeroo gara Wallagga deeme tokko naannoo Harargee magaalaa Ciroo dhufee waan jedhe tokko qaba. Waliin daawwannu. Waan uummanni Wallaggaa jeen isin hima. Waraanni bilisummaa Oromoo kalees nuuf bahe kabajamuu qaba. Arraba kaadiree ofiidiyootiin xiqqeeffamuu qabu takka kan hin jenne. Kaadiree afaan nurraa qabaa jiran takka. Lammaffa waraanni keenya kabajamee nurraa galuu qabaa
humna negenya oromiyat numa kamu kabajan kanuma jan kan hawin ummata kenyas hawin kos kanachu waranni bilisumma oromo anaf bosonatti gale waranni bilisumma oromo anaf bosona filate waranni bilisumma oromo anaf jirenya saha jirenya sagari dise jirenya hadda filate jirenya sirerra ciisu dise corroqo kesa ciisu filate kanaf waranni kun kabajatu isaf mala dabballen opidio akabar badde arrabsun qabdun jiranis ilalchiko ilalcha ummata ko kanan addan jirochu ummanni wallagga akas jireje anis nin harra astaye asokana waranni bilisumma oromo bosana kesataye nav lulu qaba waranni bilisumma oromo biyetti galun qabu jecha jerun qabon garu kabajatu isaf mala ulfinatu isaf mala ikon tiqesun dandesu salpon salpisun dandesu waranni kun anafi siif bosana tigale yo manatti galun irajirate kabajada manatti galu qaba yo qawwe hikachun irajirate kabajadan hikachu qaba gaden jireenya seetif jiraatu arrabatti diqattuun sirrimiti wantin jedhuuf kan waraanni kun anaafitu bosona filate waraanni kun si bosona filate waraanni kun hunda keenya bosona filate waraana kanaaf salpachuun imalu kabajaatu saaf malaf salpachuun isaaf imalu ajjeechaan isaaf imalu dhuguma ati yoo oromoo taate dhuguma waayeen oromoo sitti dhagaama yoo ta'e jalqaba waraana bilisummaa oromoo kabajuu qabda isa mindaadhaaf min kan daggala sii gale ergamee miti kan daggala sii gale kaayyoo ganama qabsaa'onni irratti wareegaman sana galmaan ga'uudhaaf kan daggalatti gale kaayyoo gootonni keenya irratti wareegaman galmaan ga'uudhaaf kan bosonatti filate harra garuu dabballoonni harra jireenya dhuunfaa mataa isaanii jiraatan akka kanatti waraana bilisummaa oromoo xiqqeessu ilaalaa kana haayiluu addunyaa oggannoota bilchaginnaa kee jiran keessaa nama tokko gurbaan kun baay'ee dargaggeessa yeroo lama sadii waa'ee isaarraa haasee'en ture dargaggummaa keessa jira tarii borwaatu galaafi hin sirraa jireen eege garuu nama sirraa miti beettu gaafa waarshaa tokko keessatti bakka hojii tokko qabaattanii hojjetaa haaraa qaxartanii hojjetaa hojii isaatiin hojjedhuttiin jettirra ekstiraa maayilii deemee hojjechuu barbaada maaliif si gammachiisuudhaaf warra isa qaxate kana gammachiisuudhaafitu ekstiraa maayilii deema waan jechuun qabne hundumaa jedha waan hundumaatti bubu'a maaliif kaayyoon isaa hundumaan warra isa erge kana gammachiisudha warra isa qaxare warra miindaa isaa kaffale kana gammachiisudha malee waraana bilisummaa oromoo haala kanaan hin xiqqeessitu diilli qindoominaan uummataaf mootummaan geggeeffamaa jiran waraanni shanee boolla lixxu dhabdee harka kennachaa jirti kun akka waraana bilisummaa oromootti gargaarsa guddaadha kun waraana bilisummaa oromootiif an oggana waraana bilisummaa oromoo yoon ta'e barreeffama kana fudhee kino ogganaan bilciginnaa akkas isiniin jedha yoo dhatte harka laatte iyyuu boolla lixxu dhabdee dhufte harka laatte isiin jedha jettee itti waraana kee barsiifatta nama harka kennate akka kanatti salphistaa jechuudha waraanni kun amma yoo dhuma harka kennatan iyyuu ta'e haala kanaan salphisuun sirra hin jiraatu harka kennate waan keessa jiru sana dhiisee yoo harka kennate wantan kaleessa keessa ture qabsoon kaleessa keessa ture kun hin ta'u lakkii karaa kanan filadha jedhee dhufee harka yoo sitti kennee boolla lixu dhabdee dhufee harka kennate jettee xiqqeessitu kabajaadhaan ofitti marta obboloota keenya bosona jiran obboloota keenya bosona turan ginoo gara qabsootti qabsoo sana dhiisanii immoo gara qabsoo karaa nagaatti deebi'aniiru jettee ofitti qabda turte jechuudha yoo harka laattees garuu akkasitti xiqqeessu jechuudha waraanni bilisummaa oromoo badhu. Ijoollee waboon kana hubadha yoo tadhatte harka laattes akka kana si xiqqeessu jechuudha qabsoo ati keessa jirtu sana gantee yookiis immoo qabsoo mootummaan keessa jiru kanatu filattee dhuftee otoo hin taane boolla lixxu dhabdee dhuftee harka laatte lafa lixxu dhabdee hin rakkatte hin beeloofte uummatatu itti duulee mootummaatu itti duulee hin rakkatte waan ta'eef harka laattes hin jedhagnu. Haala kanaan waraana bilisummaa oromoo xiqqeessa namni ani oromoodha ofiin jiru jechuudha haala poolitikaatiin wal dhabda bara poolitikaan wal dhabdu kana barcumaan teessee furachuu dandeessa guyyaa tokko keessa waraanni bilisummaa oromoo waraana mootummaa yeroo isaan qaban agarreerra viidiyoo haaraa kaleessas kunoo gallakkifamaa jira yeroo yerootti gallakkisaa jiru akka kanatti garuu waraana mootummaa qaban hin xiqqeessan isaan obboloota keenya mootummaa keessa turanii amma garuu dhufanii qabsoo isaaniitti makamaniiru sin jira eeyyuutu caala gaama. Eeyyuutu irra hayyuudha jechuudha
Waraana bilisummaa Oromoo moo isa mootummaa keessa hojjetu kan? Waraanni bilisummaa Oromoo waraana mootummaa gaafa qabu kabajaadhaan wal'aanee yoo madaan irra jiraate madaa isaa irraa dhiqeetu bakka gaarii teessise qabsootti makameera jedhan yookiin qawwee harkaa fuudhee geggeessa'u jedhan karaa nagaa. Inni mootummaan garuu inni aangoo qabu yooti harka laatteeyyuu kunoo laboola lixu dhabee dhufee harka kenne siin jira. Haala kanaan waraana bilisummaa Oromoo xiqqeessa. Haala kanaan namoota qabsoo karaa nagaa irra jiru obbo Daawwit Ibsaa fa'aa xiqqeessa ilaala. Ilaala hoogganoota TPLF wajjin abboo isii baatfaatii wajjin walitti hidhaniitu hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawwit Ibsaa xiqqeessu. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo har'a lubbuun jiru kun obbo Daawwit Ibsaa otoo hin jiraanne haayiloon sila har'a afaan Amaariffaa dubbatti. Hammana jechuudha. Galanni harree dhuufuudhaa jira Oromoon dhiifama naa godhaa jecha koo kanaaf galanni harree dhuufuudhaa jira. Barati politiikaadhaan wal dhabuu dandeessaam haala kanatti garuu gadi buutee namoota kaleessasiif aarsaa kaffalan namoota oromummaadhaaf aarsaa meeqa kaffalan namoota bu'aa ba'ii meeqa keessa darban kana gaafa har'a umurii kanaan teesse dargaggeessi akka haayiloo kun xiqqeessu arguun baay'een kun nama qaanessu jiru. Aadaa oromoo keessaa warra beeku warra safuu hin qabne warra guddaa hin beekne warra jaarsa hin beekne warra waan tokko hin beekne warra isaan erge kana. Gammachiisuudhumaaf waan hundumaatti bu'aa jechuudha. Waan itti bu'uu hin qabne hundaatti bu'a. Waan hundumaa salphisa. Fedha obbo Dinquu Dayyaasaa fuudhee xiqqeessee lafa kaa'a. Barreeffama isaa darbe keessatti agartaniittu. Abbaa qabeenyaa Oromoo hoogganna qabsoo waraana bilisummaa Oromoo maal haa jiru? Suuta jedhi malee haa jiru maal? Hin baay'ate kan kee. Dargaggeessaa har'a booyyoo fooyyooftaa dargaggummaa sitti jiraa iftaan maal warra kaan irraa baradhu? Warri kaan akka guurachaa jiran. Obbo Addisuu faa ilaali mee hoogganoota gurguddaa hedduutu isin fuuldura jira isaaniin ilaali tasgabbaa yaa jedhu baay'ee nama jibba amma haala kanaan namni akka mootummaa kana deeggaru goota noo akkamitti deeggartaree safuun qabdanooti oodan qabdanooti kashalabbee waan hin taane duwwaa obbo Daawwit Ibsaa abbee kee hin ta'u abbaa abbaa keetii hin ta'u namni kun umriidhumaan wal kabajuun hin jiru bakka mootummaa kana keessa hin jiru waan akkasii. Simiti baraanamtiin namni tokko hoogganan qabne inni maa kana dubbatta kannaan jedhe akka kanatti gadi buusee nama hin dubbadhu bara. Obbo Abbaa Duulaa yoon irraa aarii qabaadha yoon akka kanatti Abbaa Duulaa xiqqeessee hin dubbadhu bara. Akka kanatti hin salphisu. Akkamittiin namni gara keessa itti dhufaa jiru? Akkamittiin namni gara mootummaa kanaatti makama? Akkamitti waraanni bilisummaa Oromoo dhufee bor harka isaatti kenna yoo harka kennuun yoo irra jiraate hin xiqqeessitoota isin? Bara har'a waa'ee abboo sabaat fa'a wayii hoogganoonni wayyaanee gurguddoon har'a qabaman kun ilaakinoo warra kana sila har'a sirbuun nurra jiraata turreem nuti hin sirbina turreem warra akka keetitummoo jira akkamitti hin sirbina injifannoon kun injifannoo uummata oromootiin dhugaa waaqayyoo namni akka koo sirbuuf tureen turre har'a ililchuufan tureem bakka lamatti tokko yoo jara kana gammaddee qabamuu isaaniitiif gammaddee ililchite. Waa bilchiginnaa deeggartee siin jedhu yoo callisite immoo juuntaa deeggarte lafa lixnu dhabne gaa hin callisne jechuudha hin dhiifne lammansaa dhiifne yoo dubbannes makara yoo dubbachuu baannes makara amma silaa yeroo har'a itti gammannu yeroo warri waggaa 20 meeqa guutuu dhiiga oromoo xuuxaa turan seexanoonni qaqqabamanii anteenaadhaan abboo saayiz immoo tokko yoo hin gallakkisa dhammini wanta ajaa'isa dudduuba kana kofalte naan hin jedhinaa waaqayyo. Birri silaa har'a ililchuu qabna shaampeeniin gaafa Dr. Abiyyii aangoo qabatan bane silaa har'a banuufan ture man barreeffama haayiluu kana immoo argee akkamitti hin bana walitti deebina kan adda bilisummaa Oromoo kan waraana bilisummaa Oromootti deebita amma gammachuu qabnu kana walumaan hin qoodanne turre haayilu bar gammachuu kana waliin qoodanne turre yerootti waggaa meeqa duutuu jara kana ergamaa turte barnu tumamaa turre. Yeroo isin jara kanaan gugguufaa turtan barnuti mana hidhaa turre mana hidhaa lakkaa'aa turre har'a barnutu gammada silaa akka hin gammanne immoo nu gootan akka nuti dhililchine immoo nu gootan gowwaan keenya tokko tokko yoo ati TPLF hin balaaleffattee haasofte waan Dr. Abiyyii deeggarte itti fakkaata yeroo kana keessa waa'ee TPLF haasa'uun Dr. Abiyyii deeggaruu miti warri kaanis hubadhaa warra waggaa 20 meeqa dhiiga oromoo xuuxaa ture
warra nu nyaachaa ture, warra guddaa keenya salphisaa ture, warra haadholii keenya salphisaa ture, warra dubartii ulfaa karaatti ajjeesaa ture, warra shamarran keenya gudeedaa turetu har'a mana hidhaa galaa jirra. Gammachuu qabna turre. Gammachuu keenya kana garuu akka hin gammanneefitu kana warra akka haayiluufaammoo gammachuu keenya hanqaasu. Har'a silaa sagantaa kanarraa haasa'uuf hin turre. Har'a silaa waa'ee kana haasa'uuf hin turre. Ililchuufan ture har'a. Shaampeenii banuufan ture har'a. Wayyaaneen qabamuun, wayyaaneen ajjeefamuun, wayyaaneen mana hidhaa galuutti ani garaa ittiin isaaniin gadduuf tokko hin qabu. Nan gammada. Jaarsa Oromoo isaan kabajaa kennamtu jira. Jaarsa waggaa sagaltamaa maaloo godha jedhanii kaan. Jaarsa Oromootiif TPLF himee kabajaa kamiin laattee beetti. Mana hidhaa Adaamaa keessa gaafan ture Haaji Biiftuu nama jedhamu umriin isaanii waggaa 80 oliin kan mana hidhaa waliin turre. Kan qabanii markaatoo aratanyaa poolis xaabiyaa duriyyee gidduutti TPLF hiitee duriyyeen shubbisiiste fa'a. Har'a itti waa'ee abboo isa baay'eetu nama guddaa waggaa 98 waggaa 98 guddaa kee immoo yoomsii kabajanii beeku. Guddaa kee yoomsii ulfeessanii beeku. Shamarran kee yoomsii kabajanii beeku. Hayyuu kee yoomsii kabajanii beeku. Waan facaasa hammata. Waan facaasa hammatan. Utuu kanaan dura guddaa keenya kabajaniiru ta'e, utuu kanaan dura jaarsa biyyaa keenya kabajaniiru ta'e, utuu kanaan dura shamarran keenya kabajaniiru ta'e, silaa har'a kabajaa argatu turan. Waan facaasa hammatan. Silaa kunuuf gammachuu, silaaf kunuuf ilillee, silaa kanuuf shubbisa ture. Har'a gara gammachuu keenya ture. Ganaa tokkoon tokkoon see seeratti gaafa dhiyaatu, tokkoon tokkoon see bakka dhokatti irraa gaafa seen baatu. Ani ammayyuu nan gammada. Silaa garuu gammachuun kana caalaa gammaduuf jedhu haayiluun faana keessaa gataa jiru. Haayiluu addunyaa. Dargaggoota Dr. Abiyyiin safara keessaa walitti qabee aangootti kenne kana. Ulaagaa naamusa hin qabne kana. Jaarsa hin kabajne kana. Abboo Sibaatuu har'a mana hidhaa gale jedhee ani jaarsummaa isaa sana hin xiqqeessu. Kabajaan qabaaf. Ijoolleen dargamma bilchiginnaa keessa jirtu kun garuu nama guddaafis kabajaa hin qabdu. Waraana bilisummaa Oromootiif kabajaa hin qabdu. Eenyummaa isaatiif kabajaa hin qabdu. Warra of jibbe duwwaadha. Waraana bilisummaa Oromoo jibbita jechuun of jibbita jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo tuffatte jechuun of tuffatte jechuudha. Silaa har'a kana gammachuun keenya yeroo warri waggaa meeqa guutuu dhiiga keenya xuuxaa turan sibiilli kunuun harkatti ka'amee deemu. Dargaggeessa Oromoo moo ayyuu Oromoo moo maanguddoo Oromoo kabajanii beeku isaan. Haa kana faarfadhu nama jechiisa kana. Biyyootu dibee dhiigee ganna dhiisee oole durdinni koo. Waan kaleessa nuuf facaasan, waan kaleessa guddaa keenya godhan, waan kaleessa jaarsa keenya godhan, waan kaleessa jaarolii keenya godhan, waan kaleessa dubartoota keenya godhantu har'a isaan irratti raawwate. Waanuma facaasan hammatan. Oromoon lafaa keen goone. Waan Oromoo godhantu isaan irratti ga'e. Har'a silaa injifannoon kun injifannoo Oromoo ture. Har'a injifannoon kun injifannoo qeerroo keenya lubbuu 5,000 olitti facaafne ture. Har'a silaa kana shubbistu. Har'a silaa kana gammanna. Jaarsi kun waan qabameef miti. Jaarsi waggaa 89 waggaa 90 waggaa 100 waan qabameef miti. Waan wayyaaneen cabdeef warri nu cabsan waan cabaniif. Warri nu salphisan waan salphataniif. Warri guddaa keenya salphisan waan salphataniif. Warri dubartoota keenya salphisan waan salphisaniif. Har'a silaa kana gammanna. Har'a silaa kana shubbistu. Har'a silaa kana Waaqayyoof galata galchina. Darabeedha. Waan facaaste hammatta har'a nadhiin gammadaafaa ol jedhanii kana arganii
Har lemme sambo rufa oljeda ni kana argani. Har rak absao tike nya kumata mni lubbu sani warega me kana oljeda ni argani. Warri san salpise tu salpate. Beka ke nya warra salpate tu salpise. Jarsa ke nya warra salpise salpate. Warra nu salpise tu salpate. Kana gamma chun ke nya ro. Abban fede haguru. Warra nu salpise salpate. Warra lafa ke nya rat salpise nu salpise tu salpate. Warri harra angurra jittanis kana bara. Ummata harra go salpistan guyato ko salpachun ke seinor wan harra fachastan borhammachu fdemtu wan harra ojetan bornyachu fdemtu ije bokollo fachaste ije tafina ammatu nama ajjeste bornaganin batu wogato ko wogala ma bakatanille ummata sane ke seturaniru isingaru worri harra oromo radalatani oromo ke sabatani lubbu oromo angala sajertan iga oromo tuta jertan lafatte bakatan inqabdan kanafi harki darabe woldiqa wantevi yntplf kanarra wangudda barachu dandesu worra afrika afsurachi sature worra multi millionaire ture worra qabeñe heddu qabuture worra loltu baye qabuture worra misaili baye qabuture worra wogadi demi torban kanagutu la Ibe biye olla biye esa kesa namota kenya qabani biye tigashani ajje sa turan kesa ichur kana vuayti pele fikesa barum sa gudda baratu jere nabdad wan baqi rahubatu jere nabdad ango qabachun gatin qab hori qabachun gatin qab qawwe addada baachun gatin qab misaili baachun gatin qab ummata kesan ifa magafadda ummata gidir sajirtan mana hida kesa basa wan harrafach astan burhammachuf demtu Oromo duddaf gara walittin godina Oromo walittina messina warana policy oromiyati warana bilisumma oromo ilman oromo walittina tanin fichisisina karana gam furmata kenafi warana bilisumma oromo dabamsisu dafi warana lenjistani itti ergunisinin barbaachisu warana bilisumma oromo dabamsisu dani ummata hiriyana gadir qaman basisisu mitik kanisin barbaachisu warana bilisumma oromo akkanin dabamu barbaadu furmata nesini kenna warana bilisumma oromo karan ittin dabamsisan karan salpan tokketti tujir kara ummata hiriyana gabasisani ummata iyisisa olani manatti galchu miti warana baaye lenjifatani iyatti kibatti gari ergu miti misaili addadda bitatani ummata ke safacaasu miti basasa ummata ke sagallak sumidi kun warana bilisumma oromo nabamsisu kayyo da wantich kayyo da afdua kayyo da afwaregam elemon qiltu waregame qabson innaban laggasa wogi waregame qabson innaban general taddesa biru waregame qabson innaban baron tumsa waregame qabson innaban jarga waregame qabson innaban marro waregne qabso dabne jetten yaddantatan sof of sobajur engadda siti mera sababin sa kayyo da namni kayyo fore ga majira namni ogana fore ga majira miti namni qango fore ga majira miti ijo lembo sene jurtu kayyo da bo sene jurti warra kana garu akkasan harka kennetan akkasan abaman gochuran karan tokkiti duwato isinif jira karan kun gafi ummat oromo debisulo gafi ummanni oromo wagame qaqabsa ature yo debistan waranni bilisumma oromo achinjiral yo achirade dele jirate oromo bakkan jiru daketu qose sa qabe fide sitken hagagaru gafi ummato oromo hindebisnetti haga gafi ummato oromo hindebibnetti garu waranni bilisumma oromo dabamsisun dandesan hala kana waranni bilisumma oromo nabamsisun warana bilisumma oromo karanto kittin ittin abam sistan yobarbadan gafi ummata debisa wallagadi ya kesati ummata naga basistani dirqaman gadi baftani akkanni kara gubbada abati shanei balale fanna shanei kana gona innis injechi sistan ummati kunis wallale miti warana bilisumma oromo akka dirqaman kana goda jirta wallale miti ega isin kayon kesan warana af ummata kana walitna qotre warana kanaf ummata kana walfici sidure warani kun gadi be shane jere arabse chifta jere arabsa waranichi muboru feter kanfirati prod kanaf demten ummatichis waranichis malaka de majiru sirriti beka hiririchi mo hirira ummata yumiti video kala lala policy meka to sitte bulata lala gafa gurbadu dubaban asito kobira lama sadi afur shan patrolli ani mokeno gubasi ditiga dufajira asimolala tokolla masadi afurshan ja atorba sadet worrina micheka duba dabatan hundi policy dubarti seada qabusi kanala ilala
ilaalaan masitti dadabalamaadhuma jiru. Poolisii idilee jira, poolisii humna addaa Oromiyaa jira. Kun egaa hiriira uummataati. Yaa uummata, hiriira uummata. Amma egaa kana gochuudhaan hiriirri uummanni Wallagga dhiyaa hiriira ba'ee shanee balaaleffate. Ijoolleen bosona jirtu warra qaroodha. Ni beekti akkamitti akka uummate kun bee. Hiriiruma kana keessa immoo hedduu isaaniitu yoo jira. Waraanni kun hiriira kana keessa baay'eetu jira. Uummatichis ni beeka, uummatichis abshaala. Fedhiin uummatichaa kunoo viidiyoo sila Jawaar taphateedha. Waraanni kun kabajaan akka galuudha. Fedhiin uummatichaa kunoo laasa kana. Waan uummanni Wallaggaa jeen isin hima. Waraanni bilisummaa Oromoo kalees nuuf bahe kabajamuu qaba. Arraba kaadiree ofiidiyootiin xiqqeeffamuun qabu takka kan hin jenne. Egaa isin immoo har'aa uummata kana dirqisiistanii uummanni kun akka inni gadi ba'ee hiriira ba'u gochaa jirtu. Kaayyoon keessan egaan waraana bilisummaa Oromootiif uummata kana wal ficciisu sanaduwwaan immoo miti uummata akka kanatti baay'atee ba'u kana namni maaksii uffate tokko hin jiru. Biyya keenya yeroo ammaa akkuma beekamu addunyaa guutuun cufamee jira sababii koronaatiif. Ilaala uummata hiriira nagaa ba'aa jiru kana ilaala. Rabbiin jedhaati ilaala. Jibbiinsa mootummaan kun uummata Wallaggaa irraa qabu ilaala. Ilaala maaloo rabbuma jedhaati. Sirriitti ilaala. Baay'ina uummataa ilaala. Baay'ina uummataa kana ilaala. Bakka adda addaatti hiriira godhame kan hundumaa ilaala. Tokko nama maaksii uffate nagarra. Hamma kanatu mootummaan kun uummata Wallaggaa jibba. Waraanatti ergan, dhukaasan, waboo foorjiidii hojjetan, ajjeesan, akka waraanni kun waboo jibbu godhan, uummata kun waboo jibbu godhan hin dadhaban. Amma immoo maaliin fixuudhaaf? Koronaadhaan fixuudhaaf jechuudha. Filannoon akka hin godhamneef sababii koronaa uummati Wallaggaa garuu akka inni gadi ba'ee shanee balaaleffatu dirqamaan ajajamaa jechuudha. Isaan garuu magaalaa Finfinnee keessaa kunoo walga'ii gaafa ta'an nama sadii illee gaafa ta'anii maaksii uffatu jechuudha. Kun yoom guyyaama tokkorra kun waan torban lama torban sadii dura ta'e miti. Ilaala warri walga'ii irra jiran kun jechuudha. Kaabinoonni gaafa walga'ii ta'an hojjettoonni mootummaa gaafa walga'ii ta'an lubbuun isaanii kabajaa qabaa jechuudha. Ilaala magaalaa Finfinnee keessatti adda Adaanech faan yeroo fiigichaa gaggeessaa turanii maaksii uffatanii jiru hundi isaanii. Fiigichoo kanarratti hundi isaanii ilaalaa maaksii qabu. Kun yeroo tokko keessa kan hin sababiin kana fidadhee fi yeroo tokko keessa walga'ii magaalaa Finfinneetti iddoo adda addaatti gaggeeffamaa jiru. Kun immoo kun walga'ii naannoo Arsii dhihaa keessatti gaggeeffamaa jiru. Kun magaalaa Finfinnee keessatti kantiibaan magaalaa Finfinnee adda Adaanech gaggeessaa jiran qophii adda addaa waa'ee ispoortii irratti hundumtuu maaksii uffatee jira. Maaksii uffatanii jiru. Uummati Wallaggaa garuu haala kanaan jira. Uummati Wallaggaa garuu kanaan jira. Akka kanaan akka inni gadi ba'ee shanee balaaleffatu dirqamaan godhamaa jira. Ajjeesanii dadhabanii koronaan akka inni dhumu gochaa jiru jechuudha. Jibbiinsa hammamii uummata kanaaf akka isaan qaban. Kun adda bilisummaa Oromoon dhabamsiisa. Waraana bilisummaa Oromoon dhabamsiisa. Abadan hin dhabamsiisu. Daran itti jabeessa. Bara Haayile Sillaasee keessa kana ture. Bara Dargii keessa kana ture. Bara Wayyaanee keessa kana ture. Yeroo hundumaa kanuma godhamaa jira. Kanaaf egaa kun waraana bilisummaa Oromoo hin dhabamsiisu. Uummati kun dirqamaan akka bee waraanni bilisummaa Oromoo ni beeka. Wal dubbisu isaan, wal keessa jiru isaan, wal keessa oolu isaan, uummata kana keessa oola waraanni bilisummaa Oromoo dirqamaan gadi bee akka inni dubbatu godhamaa jira. Yoon dubbatu taate qabeenya keessaa si ajjeesu, si ukkaamsu, mana hidhaa si buusu, shanee jedhanii. Kanaaf dirqama hin qabu uummati kun. Gadi ba'ee shanee balaaleffanna, shanee diina keenya jechuun dirqama. Abaa'oo waraana bilisummaa Oromoo balaaleffanna hin jenne. Shanee ani iyyuu nan balaaleffadha kamisee shaneen hin beekon shanee. Shanee dhaaba jedhamumtu hin beekon iyyuu. Shanee hin balaaleffanna hundi keenya. Ani shanee jedhamtu hin beeku waa. Waraana bilisummaa Oromoo beekna. Uummanni Oromoos waraana bilisummaa Oromoo beeka. Waraana bilisummaa Oromooti maqaansa. Wobooni balaaleffanna kan jedhan jiru. Maqaa marroo kan dhahee balaaleffate hin jiru. Maqaa sanyii dhahee kan balaaleffate hin jiru. Maqaa gollichaa dhahee kan balaaleffate hin jiru. Shanee balaaleffanna. Of course shaneen balaaleffanna. Kami shaneen? Shanee waan jedhamu hin beekoo ta'an. Hundi keenya hin beeknu uummata Oromoos hin beeku. Egaa isin silaa tooftaan keessanii uummata kanaa waraanaa wajjin walitti buustanii borimmoo waraanni dhufee maaliif akka jettee tarkaanfii irratti fudhataa akka keessanitti gaakkasi. Amma sigaa maqaa waraana bilisummaa Oromootiin fakkeessitanii waan meeqammoo godhuudhaaf deemtu. Kanaaf fiilmii kana qopheeffattan. Kanaaf ajandaa kanaan gadi baatan. Kanaaf uummata nagaa yeroo koronaa keessa utuu maaksii hin uffatin
jibinsa ummata kanaf qabdan mul'isuuf gadi baatan jechuudha. Kana keessa jirra jechuudha. Akkamitti galame waraanni bilisummaa Oromoo yeroo kino miidiyaa gubbaa ta'an akka dubbatan. በነገራችን ላይ አሁን ኦሮሞማንም ድራሹ ጠፍቶ ይመታል ምንም ችግር የለም ኢትዮጵያን የነካን ሁሉ እናፈርሳለን ልክ እንደ ህዋቱላ ኦሮሞማም ተንዶ ተፈረካክሶ ሲወድቅና ኢትዮጵያ እንዳገር ስትቆም እንትን ወገቡን ይዞ እስክስታል ሊደልቅ የሚመጣ ይኖራል እኔ ዛጎዛ ውስጥ አታገኘኝም ትግል ላይ ታገኘኛለህ ከዛ በኋላ ጭፈራው ምናምንና ምናምን ላይ የሚለው ላይ እሱ ጋር የለውም መጋን ኡቱ ኩንጅሩ utu kayon akase kunjuru waranni bilisuma oromo esa manatigal oso isan akakanan oromumma dabamsin adde bilisuma oromo dabamsin njenne bara warana bilisuma oromo dabamsin njenne bara dabazon oromumma dabamsinna oromumma dabamsinna jechun oromo dabamsinna chu kayon sani kanachu oso kunjuru oso kanjuru tu waranni bilisuma oromo qawe kate manatigal mootumman an oromo da ofinjeru oso jiru hala kanan oromo ngade tikate arrabso durti ala bar harra arrabni kan oromo tikan cha lajiru utu kunjiru e sagala waranni bilisu ma oromo oromo mtiyu ni sa woni gal gafi oromo sakam to debe wan oromo on waggashan tam mandarbe itti arsa ka falatu re kam debistan afanni oromo afan federala ta anu jetten kam tute wayen pimpinne kam to debi wayen enyumma oromo kam to debi kan engedda chaala kan woggota darbani chaala kan woggota diddama kudani chaala harda bar oromo tikan dubbina macha jiru yerusna ngoro jirtan kana esangalaga oranni bilisuma oromo akkamittin ikategal akkamittin manatigal akkamittin utokonjiru manatigal harra magala finfinne kesati gota kenya hacaaluda wansa jiru kashalabben akakara ngadi bate haso uzemiti kashalabberra wanedu selasinjiru wan nagarra nedu wan gari wa oromo dubatu miti namagaru lubunu biranjires hace egenya bolake sette musan salpisen qabsawo takenya mane dayirane musan salpisen policinimmo policin federala kino nagasani egajira policin federala policin kunenyu noganam bilcigna noganam ogganni bilcigna enyu deebisa sani fannisa kana keessa jirraa jechuudha kana andura oromo takkas hiriira nagaa ba'ani oromo tti qoosanii hin beekan har'a garuu oromo takka qoosaa jiru jechuudha du'aa keetti qoosaa jiru jechuudha goota keessa boolla keessa jirutillee qoosaa jiru jechuudha isa mana hidhaa keessa jirutillee qoosaa jiru jechuudha kana yoo gochiisaa jira mootummaa gochiisaa jira mootummaatu ispoonsara godhe poolisitacha dhaabbatee jira poolisiin dhaabsisuu wallaaleeti afaanicha wallaale afaanicha afaan amaariffaa ta'e dubbatan beeku haala kana deemaa jira jechuudha hala kana keessa jira barasin aangoo qabdan barasin oromoo geggeessatan keessa oromoon akka kanaan salphachaa jira warri aangoo mootummaarra jirtan ummati keessan akka kanaan salphachaa jira salphinni ummata keessanii salphina keessan isintu salphachaa jira osoo isin tuffataniiti ummata keessan isin jalatti arrabsu waan isin tuffataniif ummata keessan isin jalatti xiqqeessaa jiru waan isin tuffataniif goota keessan boolla keessatti xiqqeessaa jiru waan isin tuffataniif goota keessan hayyoota keenya mana hidhaa keetti xiqqeessaa jiru politikaan fuundura haa dhaabbadhu anatu akkasii obbo Shimallis Abdiisaa xiqqeessanii garaanna gubata doktora biyyee xiqqeessanii garaanna gubata taayyee xiqqeessanii garaanna gubata dubbiin dubbii politikaa miti dubbiin dubbii dhiigummaati oromootu gadi ba'ee hayyuu isaanii xiqqeesse oromootu gadi ba'ee reeffa isaanii xiqqeesse oromootu gadi ba'ee kan isaanii arrabse ummata kanatti garuu daangaa darbaa jiru daangaa darbuu isaanii caala garuu warra kana godhatu mootummaa dhaabbatee eegaa jira poolisii federaalaa dhaabbatee eegaa jira haala kana keessa jirraa jechuudha burjaajii kana keessa jirraa jechuudha mootummaan kun mootummaa oromooti jennee itti of gannee
isa sa bosona jiru nuti warrumti bakke jiru kanalle motumma kenya jenne akabiyetti galle wa ujiro jenne ummata kenya ngargarre fi kanajira ichuro biye ummati sa ke tikacha jiru biye ummati sa ke set salpacha jiru isin bosisu damit tarkam fi akka irati furachu qabdu tarkam fi akka gootat furachu qabdu tarkam fi junta ratte furatten kashalabbe ratte furachu qabdu worrebil tigenna dugumo ummata kana dabatte note ummati kun ummati oromo wan brother base ninga fan tarkam fate kan brother ninga fan mirga kona kabachi sininya wan kana kabachi su didden bidalan ijo lembarum sasedi iste inni barsisu barum barsisu ma sadi ise inno ji motum ma qabo ji motum ma sadi ise inni policy ke tajiru policy ma sadi ise la famindan kafalamu isevi sababi inni bosona da kefkan utu isin ummata ke san kabachi stani acci ke san tawechu hirida kan hunduma bazun sin barbaachis gaga amma bor corona ummata kan dufe fitu hunduma kan akeesa galun sin barbaachis tur ummata ke san isin jalatti qeesa jiru kana gafan jiru oromo isanin tiqeesu simmo kabaja jechu komiti oromo naman tiqeesu safu beek adabe odabe wali wollo wali wala rafsa male aki alaga tiqeesa alaga rafsa imbeku guya to oromo nakas gadi be na tiqeesa imbeku mirgi kona fa kabaja mo dar kasawu pote kawan kan saate falmata male gadi be akas na mati qoso imbeku polisi na no santar gaman adabin sera itikenna mu qabatu adabbi ummata gadiba asani tiqeesan gootan ummata tiqeesan kanaf warra goota ummata gadibe tiqeesu kanat adabbin kenna muqaba polisoonni bakka san targaman barakana keesajir halakana keesajir halakana tunu yisisa halakana tu qawwe baate ijoolleen kun akka sen boso natti galtu sego dajir marronin duwe abalunin duwe filmmi keesan waamme qaqatabartan waamme qawjettan ummata gadi baastan fi drama adda awjettan documentary awjettan marrona malubun jiru nama sirban jallanne futane akkan sirbu gootan hindu ejettan ila fadittan lakin dune duufi yundi wona mitich malaka mitidwa wang manabe to bakkan ngayin gafa guyan sage munu madu namidu anka gon jiru sireratti yundu anamni wa make kan hunda ke sagaltani qabatru raga fe romo de bisa lasse nutis niyinu warri bosona jiran kunis nagadan qawwe sani furatani manatti galu naga argattu finisi nagadan batani gartu wardiya shantawan demunus nim barbachu gafidu mu mata de bisa lasse gafi urumo de bisa wa ta kunjirum wa walatni buzunjirum wa walnu lolti sunjirum wa anta sababi waranni kun bosona ke ta ofta kunjirum Gafi Oromo Nuf De Bi Sa. Dawototab da gefetota kenya gingilchan kenya marsan afurtamni harra asumaratti golamne jirra kanne saganta kenya dawotton da kesenif galata gudda isinif qamna wor youtube da facebook inda wocha jirtan ergankun riyota kesen breka ga of share like comment gochu inda gatana sininjena subscribe pin akabranavne like gochu ni sechukoti wor motoro satellite gada bilu summa romotinu dawocha jirtani naganuf jirra